الحمد لله الذي اصطفى لمحبته الأخيار وصرف قلوبهم في طاعته ومرضاته آناء الليل وأطراف النهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مقلب القلوب والأبصار، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الأطهار وعلى جميع أصحابه الأخيار من مهاجرين وأنصار وعلى جميع من سار على نهجهم واقتفى آثارهم ما أظلم الليل وأضاء النهار. أما بعد فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. عباد الله، إن الله تعالى أمر نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بصحبة الأخيار ومجالستهم، ونهاهم عن صحبة الأشرار وطاعتهم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, isinii fi uf nafsee tiyyallee sodaa Rabbi dhaamaa. Rabbii keessan sodaadha. Rabbii keessan sodaatun duniyatti illee milki, akhiratti illee milkii. Rabbii keessan sodaadha. Nama waan beellame bakkaan gahee na sodaate, an nama na sodaate jaaladha. Na sodaadha, amantii kiyya, diinaa kiyya, diinaa islaamaatitti hojjadhaa jedha Rabbi nabiyyii isaa Nabi Muhammadiin. Nama bareeda, nama gaaritti waa hili jedheen. Nama badaa fokkataa waliin hin oolin een jedhin, isaanin waa hilin jedheen. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم. Obsii hidhi lubbuu tantee jedhaan ummata lallaafaa, hiyyeessa ija naman guunne, warra ganamaa fi galgala Rabbii isaanii gabbaran waliin turii hidhi lubbuu tee jara biratti. يريدون وجهه، warra jaalala Rabbii barbaaduuf salaatee jum'aa jamaacatti deemu waliin lubbuu tee hidhi, jara jaaladhu. ولا تعد عيناك عنهم، ijatee jararra achi dabarsitee warra yoo laalan ija nama guutu, ka qabeenna qaban, ka ammoo fedhiin isaanii jiruu addunyaa qofaa, warra qalbiin isaanii ibaadaa tiyyarraa gaflaa qabdu, warra fedha ufii jala deeme, ummata kaafiraa kasi sobuu jedhanii ummata lallaafaa kana uf biraa kaasisitti amannaa jedhan in hordofin, jaran jaalatini jedhaan. عباد الله، فطرة الإنسان وطبيعته، uuman ilmaan Aadam, amalli isa طبيعة Rabbi isarra irratti uume، تحتاج إلى جليس، nama waa hilaa barbaaddi. Xabiican ilma Aadam adda jiraatuu hin dandayu, waa hila barbaada. وصاحب يألفه ويأنس به، jaalallee yookaa waa hila itti booharu ka inni waliin jiraatu. Ilmi Aadam xabiicama isaatiin, uumaa isaatiin waa hila barbaada. Waa hila sanirraa yoo waan gaarii taatee fi waa badduullee taate irraa kassabata. والناس على اختلاف، فمن مقل ومكثر. Ilmi Aadam waa hilummaa kana keessatti wal dhaba. Namni gariin waa hila hagaa qaba, namni gariin waa hila baay'ee qaba, garuu ilmi Aadam adda isaan jiraatu, waa hila waliin jiraata. وهذا يسترعي الانتباه لأهمية إنشاء العلاقات الجديدة. Wanni har'a dubbatuu deemnu waan waahilummaat. Waahila yoo ijaaratuu barbaadan nama akkaniitiin waahila tayan, yoo ka duraan qabanillee taate akkamiin qulqulleessan jechuu laaluufi. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله. Namtichi amantii waahila isaatirra jiraa je'an. فلينظر أحدكم من يخالل. Haalaalu tokkoon keessan eenyu jaalallee godhadhaa. Namni mu'mina jaalallee godhate innillee mu'mina. Namni munaafiqa jaalallee godhate innillee munaafiqa. Haa laallatu tokkoon keessan nama jaalallee godhatuuhi jedhan. Faliljaliisi ta'thiirun ala addiini walsuluuk. Waahilli waliin waahilan, namni waliin oolanii bulan ka waliin nyaatanii dhugan dhiibbaa namarratti geessuu dandaya. Amantii namaatii fi adeemsa namaallee. Walmar'u yu'rafu bijaliisih, namni ka mazaanamu, ka laalamu nama inni waliin oolee waliin buluun laalama. Fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, waahilli marrinuuyyu waahila isaatiin laalama, waahila isaatiin naman gaafatan eennutti waahilaa gaafatan. Yaquulu Abdullaahi ibnu Mas'uudin radiyallaahu an, I'tabiru nnaasa biakhdaanihim. Abdullaahi ibnu Mas'uudillee nama laalaa xiinxallaa, nama miizanaa jedha, madaallirra kaayaa jaalallee isaatiin. Fa innal mar'a laa yusaahibu illaa man yu'jibuh. Qaayidaa ilmi Aadam kuni nama walii galaniin nama jaalatu malee nama biraatiin hin waahilu jedha. ويقول سفيان رحمه الله: ليس شيء أبلغ في فساد رجل أو صلاحه من صاحب. Nama wanni sirritti nama sirreessu, wanni sirritti nama balleessullee waahila jedha. Namni wallaaleeti walirraa laalee walirraa baratee waan namni tokko jedhuu fi tokko hojjatullee walirraa hojjatee jedha. Wa idhaa aradta an ta'rifa qiimata al-insaan, gatii nama tokkoo beekuu yoo wallaalte, namni kun badaa jabaa, falyanzur fanzur man yusaaxib, nama inni itti waahilu laali. Inni waliin taa'a, inni waliin oola. Hattuun hattuu waliin oolti, badaan namaa badaa waliin oola, jallataan namaa jallataa waliin oola, qajeelaalleen qajeelaa waliin oola. Wajaliisul khayri mufiidun daa'iman wa abadaa. Namni nama bareeda waliin oolu ammoo wayta maraa bu'aa qaba, inni yoomuyyu bu'aan dhabu. Mithla maa qaala annabiyyu sallallahu alayhi wasallam, hadiisa nabiyyiin keenna jedhan: innamaa mathalul jaliisi saalixi wa jaliisu saw. Fakkeenni jedhan nama nama bareeda waliin oolee fi nama badaa waliin oolee buluu, ka haamilil miski wa naafikhil kiir, akka nama shittoo baatee fi nama buufaa afuufeeti jedhan. Fahaamilul miski immaa an yuhdhiyak, namni shittoo baate ka gurguru yookaa sii kenna jedhan, yookaa irraa bitatta, yoo kana maraayyu dhabde haga isa bira jirtu hafuura gaarii irraa sitti dhawa je'an. Wanaafikhul kiir, namni buufaa afuufu ka sibiila tumu, immaa an yuhriqa thiyaabak, yookaa ibidda inni bobeessu irraa qaanqeen utaaltee uffata sirratti gubdi je'an. Yoo san dhabde waan inni gubu sibiila inni ibidda keessa kaayu santu hafuura qaba, haga isa bira jirtu hafuura bada sitti dhawaa je'an. Ma'naan kanaa maali? Namni nama gaarii bira oole yookaa si irraa waa qabata, yookaa isa sitti waa hima, yookaa haga isa bira jirtu waan badduun dalayne saala isaatiif. Namni nama badaa bira oolu yookaa situ irraa barata, yookaa isatu waa sitti himaa, tana lamaan irraan qullan baatu jechuu isaaniiti. Hadiisni muttafaq alayhi. أخي الحبيب، إن في مصاحبة الصالحين ثمارا مباركة. Nama gaarii bira oolanii buluun bu'aa baay'ee qaba. Rabbiin keenna waan babbareeda, waan gaarii baay'ee keessa kaaye. Sanirraa tokkoffaan, anta ma'a man ahbabt, ati nama jaalatte waliin taata, addunyaa akhiratti illee waliin lakkaahamta. أخرج البخاري عن أنس أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة. Namni wahii qiyaamarraa Rasuula gaafatee jedha Anas. قال: وماذا أعددت لها؟ Maal qopheeffatte qiyaamaa gaafatte tanarraa je'aniin. قال: لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله. Homaan qopheeffanne, Rabbii Rasuula jaaladha malee jedhe deebii deebise. Namni kun baay'ee soomaa, baay'ee salaataa, ibaadaa guddaan qabu, an Rabbii Rasuula jaaladha malee haganumaaf qiyaama yoomii gaafadhe jedhe. قال: أنت مع من أحببت. Ati maarree nama jaalatte waliin taataa, Rasuula jaalatte guyyaa qiyaamaa isaa waliin taata jechuu ma'naan. قال أنس: فما فرحنا بشيء. Nun gammanne jedha, haga jecha Rasuulli ati nama jaalatte waliin taata jedhan gammanne, waan gammanne hin qabnu jedha. Rasuula jaalanna. Abaa Bakri jaalanna, Umariin jaalanna. Wa arjuu an akuuna ma'ahum bihubbii iyyaahum wa in lam a'mal bimithli a'maalihim. Jaalala jara jaaladheen guyyaa qiyaam'aa bakka jarri kaafamanitti kaafamuu hawwii qaba. Hujiillee haga jaraallee yoo dhabe jedha. Thaaniyan, lammaffaa, nama bareeda walitti waa hiluun bu'aa inni qaburraa annajaatu min faza'i dhaalika alyawm, jarjara guyyaa gaafa qiyaamaa namatti dhufu muddama sanirraa nagaya baya namni nama gaarii jaalate. Yaquulu ta'aalaa: al-akhillaa'u yawma'idhin ba'duhum liba'din aduwwun illa almuttaqiin. Guyyaa gaafa qiyaamaa warri addunyaa tanarratti wal jaalate gariin isaanii garii isaaniitii diina jedha. Warra sodaa Rabbii qaban yoo taate malee. Warra karaa Rabbii keessatti wal jaalate yoo ta'e malee. Yaa cibaadii laa khawfun calaykumul yawma walaa antum tahzanuun. Yaa gabroota tiyya jedhaan, warra Rabbii jedhee wal jaalate, warra gaggaarii karaa diinaa islaamaati irratti dhufee walitti dhufee wal jaalateen, gabroottan tiyya, sodaan isinirra hin jiru, yaaddoon wahiillee homaa isinitti hin jiran jedhaan Rabbi. Bu'aan isaa tokko isa kana. ثالثا، الانتفاع بدعائهم بظهر الغيب. Sadaffaa, namni nama bareeda jaalate du'aa isaanii, kadhaa isaan kadhatanitti fayyadama yoo isaan bira jiraatullee dhabe. شتان بين من يقول, addaani garaagarummaa fagoo jira namni wayta wal bira jiruu fi wayta wal biraa deemellee akkana jedhu: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Yaa Rabbi, nullee araarame, obboleeyyan kiyya, obboleeyyan keenna warra gaarii osoo dalagan iimaanan addunyaa tanarraa deemellee yaa Rabbi araarami namni jedhuufi warri duniyaa tanarratti wal jaalatee gaafa qiyaamaa ibidda jahannam seenan, كلما دخلت أمة لعنت أختها. Gareen duraa garee lamuu, gareen lamuu garee duraa wal abaaraa seenan. Way tokko taatee gara. Hojiin isaanii ka addunyaa irratti walitti fidellee iimaanaa fi kufriidhaa gara. Bootan isaan guyyaa qiyaamaa itti argamuu hedanillee jannata Rabbiitii fi cadaaba. Way tokko tayaniiree lachuu garaagarummaa haga bayaa fi seensi samaa'ii fi dachiin addaan fagaatan, addaan fagaatan. رابعا، bu'aan inni afraffaa jaalallee gaarii filatu'u: الانتفاع بمحبة الله لمحبتهم. Jaalala jara ati jaalatteef Rabbiin kenna si jaalata. Namni addunyaa tanarratti Rabbii jedhee wal jaalate jaalala Rabbii kennaatu isaanii argama. لأن الله تعالى كما قال، يقول كما في الحديث القدسي: وجبت محبتي للمتحابين في. Jaalalli tiyya dirqama jedha warra naa jedhee wal jaalate. والمتجالسين في، warra naa jedhanii wal bira taa'anii dhikrii godhanii. والمتزاورين في، warra naa jedhanii wal ziyaaran ka wal dubbisanii jaalalli kiyya waajiba jedha. والمتباذلين في، nama warra walii naa jedhanii warra waan qaban walii kennanii. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Namni waa sadi uf keessaa qabu mi'aa jannataa qaba je'an, mi'aa iimaanaa qaba je'an. Sanirraa tokko: وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Namticha jaalatuudha Rabbii malee ka waan biraatii firummaa fi qabeennaa waan gara garaatiin jaalanne je'a. وهذه المحبة الصادقة الصافية. Jaalalli dhugaa, jaalalli qulqulluun, ta duniyaan isii keessan jirre, ta firummaa walin jaalatin, sadarkaan isii oli. Guyyaa qiyaamaallee jara torban gaaddisa arshii jalatti argaman, gaafa gaaddifni biraan jirre gaaddisa Rabbii kenna malee namaa fiddi. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Nama lama je'an jara torban guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jalatti argamturraa Rabbii jedhanii wal jaalatanii san irratti walitti qabamanii kabsanumaan addaan bayan. خامسا، shanaffaa, bu'aa jaalalli karaa Rabbii keessatti tahe irraa: بركة مجالستهم، وصول البركة في مجالستهم. Jaalala jaraatiin barakaan namaa argama. Namni nama gaarii bira taa'e barakaa argata. Namni nama gaaritti waa hile barakatu isaaf argama. Rabbiin keenna malaa'ikaa zikrii ummata wal gahe wayta isaan asii ol bayan yoo gaafatu akkana jedhaan, Akkamit dhiiftan gabroota kiyya, akkamitti itti dhuftan yoo jedhuun, fayaquul fataquulu almalaa'ikatu yaa Rabbi inna fiihim fulaanan laysa minhum, jarri zikrii si godhaa jiran, si guddisaa jiran, si qulqulleessaa jiran, malaa'ikaan wahii jara san keessaa akkana je'a, namni wahii ka karaa deemu jara sanitti dabalameeti inni jararraayyii mitii jedhee Rabbii deebii kenna. Ebaluun suni kama hara karaa haajaa ufiitii deemaa jiru irra dhufe malee inni jumlaa warra zikrii sii godhu wal gahee sanii mitii jedheeti deebii Rabbii kenna. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa, Rabbi maal jedha ree? Humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, ummata jarri ummata dhugaan iimaana qabani, warra natti dhiyeenna qabani, jaraafuyyu namni jara waliin taa'ellee yoma haajaaf karaa osoo deemu itti gorellee hin hongayu, waan jarri argatanin argataa jedheen. Barakaa jara waliin taa'uutiin inni kunillee milkaaye. Qawmun yadhkuruuna Allaaha fayunaadiihimul munaadii mina samaa, ummata dhikrii godhan, ka Qur'aana qara'an, ka waa wal barsiisan, lallaba samaa'ii lallaba nama gaarii wal bira taa'e, quumuu maghfuuran lakum, ka'aa bakka jirtanirraa haala isinii araaramameen. Yaa ni'maa wal bira taa'uu, yaa ni'maa nama gaarii, nama bareeda, ulamaa'a saaliha, nama ibaadaa godhu waa hila godhatuudha. Saadisan, julasaa'ul khayru yu'arrifuunak julasaa'ul khayri yu'arrifuunaka alaa ikhwaanil khayri fatazdaadul ma'rifa. Jahaffaa, bu'aa nama bareeda waliin walitti waa hiluu qabu irraa namni gaariin namuma gaaritti si akeeka, namni ibaadaa qabu namuma ibaadaa qabu irratti si qajeelcha, namni inni itti si qajeelche, namni inni itti si hime suni yookaa beekkomsa qabaate beekkomsa irraa dabalatta, yookaa ibaadaa qabaate ibaadaa irraa dabalatta. Nama gaarii waliin jiraatuun homa fedhellee yoo ta'e waa irraa dabalatta malee wanni irraa sirraa ir'ataa homaan jiranii, bu'aa buufatta nama gaaritti waa hiluun. Saabi'an, Atta'athuru bihim, torbaffaan namni nama gaarii waliin oole hujii jara irraa barata, akka jaraatti ibaadaa godha. Wa min thimaari suhbati al-abraari atta'athuru bihim wal-iqtidaa'u bisuluukihim wa akhlaaqihim wa istiqaamatihim. Yaquulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Al-mar'u alaa diini khaliilih, namtichi amantii waahila isaa, jaalallee isaa gubbaa jiraata je'an. Akka jaalalleen isaa itti ibaadaa godhu, akka jaalalleen isaa itti oolee bulu, bifa saniin namtichi oolee bulaahi jedhan. Namni nama gaarii waliin oolee bule ibaadama inni godhu akkuma inni godhutti waliin godha. Namni nama badaa waliin oolee bululleen akkuma isaa saniiya. Kanaafuyyuu maal taya ree? Nama bareeda waliin waa hiluun atillee bareeda namaa tahuu kenna. Nama badaa waliin waa hiluun atillee akkuma isaa san badaa tahuu kenna. Kanaaf namni yoo waa hila godhatu waa hila filatuu qaba. Waa hila laallatuu qabaan. Thaaminan, yaxfazuuna alwaqta walcumra min alihdaar. Nama gaarii, nama bareeda waliin oolalii buluun inni saddeettaffaan yeroo kee bilaasha sirraan godhan. Umriin kee karaa maletti sirraan dhumu. Faayidaa godhata. Yoo wayta gariillee waan ibaadaallee waan duniyaallee haasawan taree taree waan aakhiraa si yaadachiisa. Waan umrii keetii eessarraa kaatee eessa deemta jechuu sitti hima. عن أبي قلابة رحمه الله قال: التقى رجلان في السوق فقال أحدهما للآخر، akkana jedha abbaan Qilaabaa, namni lamaa wahii walitti dhufanin magaalaa keessatti tokko tokkoon akkana jedhe: Ta'aala nastaghfirillaah, ta'aala nastaghfirullah, koottu Rabbiin istighfaara goona, araarama Rabbiin gaafanna. Namni gabaatti jira, bitee gurguraa jira, gaflaa ummataa kana keessa nu ammoo Rabbii kenna yaadannaa. Fafacalaa famaata ahaduhumaa. In dalaganii, istighfaara godhanii, bakka gabayaa namni waa bitee wal gurguru, ka namni waan duniyaa malee waan aakhiraan jirre sanitti. Ibaadaa Rabbii isaanii istigfaara godhanii du'e tokko jedha. Tokko tokkotti dhufee manaama keessatti. Maal si godhe Rabbi sii araarame, akkam sitti dalage jennaan, ibaadaa gaafa san wayta namni gaflaa qabu nu magaalaa keessatti dalayne saniin Rabbi natti araarame jedheen je'a. Taasi'an ashafaa'a. Inni saglaffaan bu'aa nama gaariitti waa hiluu irra guyyaa qiyaamaa jaarsummaa walii dhaabata jaalalleen arra adduniya irratti Rabbii jedhee wal jaalate. Jaalallummaan adduniya irratti wal jaalatuun gaafuma qiyaamaa wal shaffa'uu qofaayyuu yoo taate in gaya sunuuyyu. قال الحسن البصري رحمه الله: استكثروا في الأصدقاء المؤمنين. حسن البصري akkana jedha: jaalallee mu'mintoota baay'ifadhaa jedha. Nama iimaanaa ka jaalattan jaalallee iimaanaa baay'ifadhaa. فإن لهم شفاعة يوم القيامة. Namni addunyaa tanarratti iimaana qabaatee jaalallee walii ta'e guyyaa qiyaamaa wal waahila walii fi manguddummaa fuuldura Rabbitti dhaabata jee. أحب الصالحين ولست منهم وأرجو أن أنال بهم شفاعة، وأكره من تجارته المعاصي وإن كنا سويا في البضاعة. Nama gaarii jaaladha je'a, an ufii immoo nama gaarii miti. وأرجو أن أنال بهم شفاعة. Guyyaa qiyaamaa badaa jaarsummaa gaafa guyyaa dalagaa ufiitiin abbaan qabamu san, yoo dalagaan tiyya bakka malee na buufte way manguddummaa jaraatiin Rabbi rahmatanaa godhaa kajeellaa qaba je'a. وأكره من تجارته المعاصي. Anin jibba, in ceemma, in jaaladhu nama nigdiin isaa wanni inni ganamaa galgala daldaalu macsiyaa ta'e anin jibba. وإن كنا سويا في البضاعة. Haa hujiin teenna lamaan illee tokko taatu, anillee nama badaallee yoo ta'e, nama badduu dalagu ammoon jaaladhu, namuma gaarii jaaladha je'a. وفي ذلك ما حدث به النبي صلى الله عليه وسلم. حديث نبيين كن هما، حديث مسلم. Mu'mintoonni eega siraaxin bira taranii qanxaraa wahitti dhufan je'an. Dildila wahii jira ammallee. فوالذي نفسي بيده، Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe je'an، ما منكم من أحد بأشد مناشدة لله. Addunyaa tanarratti namni haga jarasanii Rabbiin kadhatun jiruu je'an. Mu'mintoonni obboleeyyan isaanii warra addunyatti bira waliin turan يقولون: ربنا كانوا يصومون معنا. يا ربي كنا أمني سويت دنيا جر نولين صوما، نولين صلاة، نولين حجا jedhani Rabbiin moroman, Rabbiin kadhatan. Eessa dhaqan jarri sun? Maal tayan? Maan argine har'a? Maa siraaxin hin cehin? Maa qanxaraa kana, dildila kanarratti maa walin argin? Jahannam kufanii maal tayan jedhani gaafii Rabbi gaafatan. فيقال لهم: أخرجوا من عرفتم. Deemaa baasaa jedhaniin nama beeytan. فتحرم صورهم على النار. Suuraan ilmaan aadamtun ibidda jahannam irratti haraama godhama. Keessattuu bakki addunyaa irratti sujuuda ittiin godhantun hin gubattu. فيخرجون خلقا كثيرا. Nama baay'ee ibidda jahannam keessaa baasan jarri sun, warra addunyaa irratti wal jaalatan, ka ibiddi haga mogolee, haga jilbaa qabatee jiru je'an. عاشرا ومصاحبة الصادقين من التقوى. Kurnaffaa, nama bareeda, nama gaarii jaalatuun inni nuyyu sodaa Rabbii irraa tokko. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Warrana dhuga'aa waliin tayaa jedha. فالصادقون أقرب لخشية الله. Nama dhugaattu sodaa Rabbiititti dhiyaata. والصدق معيار منهم للرفقة. Miizanni itti wal mazzananii wal jaahila godhatanuuyyu sodaa Rabbiitiin. 11 الصحبة الصالحة نعمة عظيمة. 11ffaan, nama bareeda, nama gaarii, nama qajeelaa, nama iimaanaa, nama jum'aa jamaa'aa waliin waahila ta'uun inni nuyyuu nicmaa guddaa. عرف الصالحون قدرها. Ummanni gaggaariin duraanii sadarkaa waan kanaa hin beekan. يقول الإمام الشافعي رحمه الله: لولا القيام بالأسحار وصحبة الأخيار ما اخترت البقاء في هذه الدار. Osoo halkan dhaabeen jiraachuu baatee jedha Imaamu Shaaficiin. Salaata halkanii baana. وصحبة الأخيار، nama babbareeda waahiloon osoo jiraachuu baate, silaa an addunyaa tana keessa turuun filadhu jedha. وكانوا إذا فقدوا أخا عزيزا. Nama bareeda, nama gaarii yoo dhabani sadarkaa isaa beekan. Yaquulu Ayyuubu Sikhtiyaaniyyu rahimahullah, inni ukhbaru bimawti rajuli min ahli sunna, anin odeeffama, natti himama, ebalu hin du'ee, warra sunnaa keessaa ebalu hin du'ee jechuun natti himama. Faka'annamaa saqata cudwun minni, akka waan humni kiyya billiitiin Rabbi naa kenne tokko narraa bu'eetitti lakkaaya jedhe namni sun du'u. Warrajulu bilaa ikhwaanin kalyamiini bilaa shimaal, namni waa hila hin qabne, ka obboleessa hin qabne, ka namni gaariin badde jedhuun isa bira hin jirre, akka harka mirgaa bitaan bira hin jirreeti jedha. Harki mirgaa haga fedhe jabaa yoo ta'e, bitaan yoo bira hin jiraatin bu'aa maalii qaba? Ati haga feete yoo qajeelte, haga feete yoo tolte, yoo waa hilli kee hin jiraatin, ka baddee kana sirreeffadhu, karaa jirtaa jabaadhu siin jedhu yoo hin jiraanne, maaltu jira? Cibaadallahi, inna mimma istajadda fi zamaanina haadhaa, zamana keenna kana keessa wanni haarofni dhufe maali? Mulazamatu kathiirin min annaasi libiraamija wa mawaaqici التواصل الاجتماعي، mass media, miidiyaa hawaasummaa. Namni waa hila godhata, waa hilli isaa dhibbaan lakkaa'ama, kumaan lakkaa'ama, miliyeenaan lakkaawama. Kun dhiira, kun dubartii, kun islaama, kun amantii biraat, kun qajeelaa, kun jallataa, kun bareeda, kun fokkataa. Namooyyuu yaada ufii qaba, millaa gara garaati, afaan gara garaa haasawan, akhlaaqni isaanii, amalli isaanillee gara gara. Kun karaa sharrii nama harkisa, kun karaa khayrii nama harkisa, kun innunuyyuu dhakaa duudaa waan dubbatun qabu. Laalladhaa, nama waa hila godhattan sunillee waa hiluma guyyaa qiyaamaa like gootaa fi waan inni barreesse jaalala argisiifta, in facaaftaa fi share gootaa fi waa hilummaan kee guyyaa qiyaamaa yoo inni waan badduu facaasee, ati waan badduu inni facaase san isaa raabsite, atillee namuma san taata. Jaalallee akkasii eeggadha. Jaalalleen guyyaa qiyaamaa waliif diina jedhame isuma akkanaa kana. Wal beekuun sharxii miti. Eenyu waa hilaa achirratti illee laallatamu. Waa hilli kiyya kun waan akkanaa facaase, ani hoo waan inni facaase kana akkam godha? Hin dabarsaaf moon dabarsu? Ijaaba kennaaf moon kennu? Waan jedhu laallamuun, laallatuun dirqama, obboleeyyan kiyya. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.